Du'a booniidhaan wal qabate namoonni baay'een qorannoo poolisii dhaga'uudhaaf hawwii guddaadhaan eegaa turaniiru. Akkasumas immoo abbaan manaa ishee Joosiin Fayyim waa'ee du'a boonii akka dubbatuuf dhaga'uudhaaf namni martinuu gurra qeensee dhaggeeffachaa tureera. Gama biraatiin immoo qorannoo bilbila boonii fi bilbili Joosiis hawwii guddaan eegamaatii tureera. Qorannoon boonii maalirra gahee poolisiin akkam godhe kan jedhan namni dhugaa ishee barbaadu gaafachaa tureera. Odeeffannoo maraa isin biraan gahuudhaaf deemna. Akkasumas immoo dhukkubsachuu Joosiin of wallaalee ciisaa jira dubbiin jettu wal mormisiisaa turuun ishee ni yaadatama. Kun osoo kanumaan jiru Joosiin waldaa Masarati yookaan waldaa Araaraa jedhamuudhaan beekamu deemuudhaan wal qabatee immoo ittuu ijoo dubbii fi mormii biraa kaasetu jira. Joosiin of wallaalee midhaan bishaan osoo hin jedhin naannoo torbee lamaa of wallaalee ciise jedhamuun isaa immoo namoota biratti shakkii jabduu uumeera. Dhugumaanuu Joosiin dhukkubsatee hanga kana ciise moo dhugaa boonii jalaa miliquudhaaf hafuura dhofkate kan jedhani namoonni hedduu dubbataa turaniiru. Dhugaanoo maalii kan jedhu baay'ee ilaaluun barbaachisaadha. Guyyaa kaleessa akkuma namoonni baay'een arge Joosiin karaa TV Araaraa Anfayyeeraa bilisa baheeraa jedhee dubbatu yeroo jalqabaaf namoonni sagalee isaa dhaga'anii akka haaraatti waa'een Joosii ijoo dubbii ta'e namoonnis dhugaa boonii gaafachuuf jabeessanii itti fufanii. Namoonni sanaan booddee Joosiidhaan baga fayyite kanaan booda dhugaa boonii baasuun ammadhaan poolisiinis qorannoo isaa gaggeessuu qaba jechuun waamicha taasisaa turaniiru. Kanaan wal qabateen poolisiin hanga yoonaa qorannoo akkamii gaggeesse Joosii wajjinoo gaaffiif deebii godheeraa kan jedhu qophii keenya keessatti qopheeffanneetu jira. Gara qophii keenyatti osoo hin darbin dura sabiskiraayib godhaa, laayik godhaa, yaada keessan immoo koomentii jalatti nu qoodaa. Hanga dhumaatti obsaan qophii keenya faana bu'aan affeerraa keenya yeroo maraati. Shakkamuu Joosiitiin wal qabatee akkasumas hanga yoonaatti qorannoo maaliif irratti hin gaggeeffamne jedhanii gaaffii namoonni gaafataniif immoo namoonni yeroo gaafatan deebiin namaaf deebi'aa ture waa'ee dhukkuba isaatii fi of wallaalee turuu isaati. Joosiin hanga yoonaa taatee ta'e maraa hin beekne akkuma sanaan of wallaalee of hin barre midhaan bishaan osoo hin jedhin jiraataa jira jedhanii deebii kennani. Akkasuma suuraa fi viidiyoo gabaabaa ogeessi fayyaa yaalaa jiru gadi baasani. Egaa yeroo sanatti dhugumaanuu mucaan kun haala sanaan rifatee of wallaalee gaggabeetu jira jedhee namoonni baay'ee yoo amananis garuu oolee gaafa bubbulu dhimmichi gara shakkiitti deemame. Namni of wallaalee torbee hanga kanaa hangamiin tura kan jedhu gaaffii guddaa namatti uume. Osoo guyyaa 2-3 ta'e dhugaa ni fakkaata. Haa ta'uti garuu inni sanarra darbe waa biraadha jedhaniitu dubbatani. Osoo dhukkuba biraa haa ta'u garuu of wallaalee hangamiin hanga kana ciisan gaaffii namoonni ija shakkiitiin ilaalanidha. Joosiin torbee tokkos lamas ciisum amma garuu Anfayyeeraa bilisa baheera jedhee afaan isaatiin dubbateera. Erga sanaa poolisiin maalirra jiran tarkaanfii akkamii fudhachaa jiran gaaffii namootaati. Akkasumas immoo qaamolee nageenya waa'ee boonii qabatanii qorachaa jiraniif waamicha dhiyeessaati jiru. Dubbiin biyya kana ho'aatti yoo hin qabamne turraan bubbullaa namni garagalee ilaalu waan ta'eef qorannoo amma cimsuu qabu. Mucaa kanarratti qorannoon jabeeffamee gaggeeffamee haqi mucayyoo kanaa maatii isheetii fi uummata ishee jaalatan maraaf bahuu qaban gaaffii namootaati. Gariin immoo mucaa kanarrattis duula gaggeessitanii akkuma boonii dhabuu dandeenya waan ta'eef mucaa kanarratti hin duulina qusadhaa kan jedhan immoo gara Joosii dubbatu. Inni waan beekuun qabu jaalalaa fi nagaadhaan waliin jiraachaa turanii kan akkas godhe seexanadha kan addaan isaan baase seexanadha jechuudhaan himatamaa seexana godhanii gaafa dhiyeessanis ni mul'ata. Kun osuma kanaan jiru Joosiin mataan isaa tajaajilaa ta'e faarfataa ta'e charchiitti immoo seexanni irraa iyyoon isaas immoo namoota biratti ammas dubbii biraa kaase. Namni ofii isaatiiyyuu tajaajiluun seexana baasaa oolu seexanni eessaa dhufeetu itti namee maal jechuudhaan gaaffii namatti kaase.
Gama qorannoo poolisiitti yoo deebinu poolisiin qorannoo gaggeessaatuma jira. Dhimma isheetiin wal qabateen poolisiin qorannoo gaggeessaa jiraachuusaa ofuma isaatiyyuu ibsetu ture. Akkasumas immoo waa'ee qabeenya isheetiin wal qabateen istiidiyoo isaaniitti illee waardiyyaan qacarame akka eegaa jirutidha. Innis immoo kan danqaate dhukkubsachuu Joosiiti. Joosiin mataan isaatiyyuu guyyaa kaleessa fayyeera jedhee kan dubbatedha. Akkasumas immoo waa'een bilbiloota isaaniis gaaffii baay'ee murteessaa ta'edha. Waraqaa booniin barreessite mana keessatti hin argamne kan jedhan hiriyoonni ishee garuu immoo waan isheen bilbila keessaa qabdu hin beeknu jedhaniiru. Namoonni dhugaan boonii ni argama hanga ta'e sababiinsaa ni barama jedhamee kan eegamaatee jiru qorannoo bilbila isheetii fi qorannoo bilbila Joosiiti. Waa'ee qorannoo bilbilootaa kanarratti waa xiqqoo isinii jechuun barbaada. Dhimmoota qorannoo keessaa wantoonni baay'ee cimaa fi yeroo dheeraa namarraa fudhatan waa'ee qorannoo bilbilaati. Qorannoo bilbilaa abbumti arge yookaan poolisiin tokko kan ofii isaatii teleedhuma naannoo isaa jirutti deemee qorachiise waan tokko keessaa baase mana murtiif dhiyeessu miti. Dhimmi teleedhaan wal qabatu dhimma baay'ee sekuriitii ta'edha. Dhaabbata isaanitti deemamee achitti qorannoon gaggeeffameetu dabareedhaan kan gaggeeffamudha. Qorannoo sanatu eegamuu qabaata. Obsuutu barbaachisaadha. Obsuu jechuun immoo dhugaa ishii gaafachuu dhiisuu jechuu miti.